suju mari. Agesa, natoftus gufu mismari kan ko ngudum famunyar. Tulun dandi natti chufu be ka bulakan ni kufu. Gannadi bu olumamba na kufisu inu manka. Jirenya kana kesetti. Fit amba umsa. Milkaila. Mbarbada. Wangu kutta satan kana kalbi langabi. Yoya ashama akam jirtu nagaf jalali wa kayo baka jirtan hondati isini fabayetu kun YouTube chanali bonsa jisugu teda harayutatan subscribe gochudan mati kinyiti dabalama video wan iron dumagat izno raga chuda fiz malato bili bana gochu hindagatina. Farfanna gifti durein biye Ethiopia dezinnash giddo kana farfatani falmi umejira kandi garinijiru kani mo mormajiru. Farfannichi maaloodha waan namoonni jedhanii fi waan lubeta mazgeen mangashaa jedhanii isinitti himna. Farfannicha waaqayyoo farfachuun gaariidha. Garuummoo yeroo kanatti aadde Zinnaash waaqayyoonis saba rakkina guddaa keessa jirru kana kan isaan ittiin tajaajilan farfannaa waltajjii irraatiin osoo hin taane amma Itoophiyaa keessatti rakkoo walxaxaa uumame kanaaf sababa kan ta'an abbaa manaa isaanii fi ejjennoo inni hordofuu dhaabsisuudha. Aadde Zinnaash yoo mijateef galma mootummaa kiiloo 4 jiru irraa eegduu mootummaa isaaniif ramadeen deddeebi'anii faarfachuu danda'u. Garuummoo uummattootni miiliyoona 4tti tilmaamaman ejjennoo siyaasaa Abiy Ahmediin buqqaafamaniiru. Isaan waltajjii miidhagaa akkas faayame irratti yoo faarfatan Wallaggaatti, Gaambeellaatti, Beenishaangul, Amaaraa fi Affaaritti lolli hedduu namoota hiraarsaa jira. Baaleetti, Booranatti, Harargee fi Iddoowwan garaa garaatti sababi beelaatiin namni miiliyoona 7tti tilmaamamu gargaarsa nyaataa ariitiin eeggachaa jira. Kanaaf giifti dureen yoo danda'aniif waaqayyoo akka Asteer yeroo kanatti na waameera jedhanii yoo inni yaadu ta'e abbaa manaa isaanii lola irra araara paarkii caccalaqqisaa caalaa waan dhugaa fi jijjiirama qabu an kanan jedhe qofaa jechuurraa hundumaa kan hirmaachisee fi marii hunda galeessa akka filatu itti himuun waaqayyoo fi saba Itoophiyaa kana haa tajaajilan. Faarfannaan ni qaqqaba. Sagaleen waaqayyoo akkas jedha. Iyya faarfannaa keessanii ana irraa fageessaa. Sagalee maseenqoo keessaniis ani dhaga'uu hin barbaadu. Qooda kanaa bulchii qajeelaan akka bishaanitti qajeelummaanis akka laga yeroo hundumaa yaa'utti haa burqu. Amoos Boqonnaa 5 lakkoofsa 23-24 Waaqayyo Itoophiyaa haa qaqqabu. Waa'ee okkoluu waraabessaa utuu yaaduu galgala. Waa'ee maseenuu gaangees gaaffii biraa naaf dhala. Waa'ee gurri illeetti qaama ishee irra guddatu. Eegee re'ool quncaanaan qullaan ishee faa mul'atu. Naayyoomiyyuu na dhiba. Harree marga jiidhaa jibbitee lafa daaraa nyaachuun ishee qocaan lubbuudhaan jirtu dugdaan dhagaa baachuun ishee ija adii gidduudhaa agartuun gurraacha'uun faaggaan diidaan guddatu keessisaa duwwaa ta'uun. Jireenya kana keessatti fiit amba umsa milkaa'ina hin barbaadda. Waan gurguddaa isa kan kana qalbiidhaan qabi. Tokko akkaataa yaada kee geeddari sammuu kee ilaalcha kee jijjiiri. Akka amma jirtu kanarraa akka ta'u qabutti mentaal seetingii keessa sirreeffadhu. Biyya lafaa kana keessatti waan barbaaddu argatta osoo hin taane ati waan taate argatta. Inni lammaffaan yeroo hundumaa namoota si madaalan, namoota kwaaliti qaban, namoota jajjaboo, namoota ciicimoo wajjiniin ta'i yoo si danda'ame. Inni sadaffaan akkaataa dubbannaa kee akkaataa haasaa kee bareechadhu shaagani akkamittiin akka nama duukaa walii galtu. Sababiin isaas battala ati afaan keessaa bitetti addunyaa kanatti eenyu akka taate lallabdee taphata ta'eef. Jireenya kana keessatti. Giiftii duree yoon dogoggoruudhaa baadhee giiftii duree aadde Zinnaash Taayyaachuu erga abbaa manaan isaanii gara aangootti dhufee faarfannaawwan 3 baastiitti. Faarfannaawwan ishee hunduu kan gurratti toluu fi 4 faarfatamedha jedheen fudhadha. Namoonni tokko tokko naaboot kan ajjeesisee Elizaabeelidha. Kanaafuu giiftii dureen abbaa manaa ishee waan hamaa ta'e dalagaa waan jiruuf isheenis harka keessaa qabdi jechuun quba itti qabu. Kun yaada kufaadha. Cubbuu namni tokko godheef namni biraa yakkamuu hin qabu. Balleessaa abbaa manaa isheef isheen itti gaafatamummaa fudhachuu hin qabdu.
utuu Mataayoo isheen cubbamtuu waan taateef Yesuusiin faarfachuu hin qabdure. Hundi keenya iyyuu cubbamoota dha'oo isa kam of qulqulleessinee nama kaaniin cubbamtuudhaa faarfachuu hin qabdu jennaan. Ayyaanaaf araara isaan ala waan himannu qabnaa dhuguma. Baan firdii Waaqayyo qofaadha kanarraa hoo araara waliif kadhachuutu filatamaadha. Isin keessaa namni cubbuu hin qabne duraan dursee dubartii kanatti dhagaa darbatu jedha Yohaannis 8:7. Qabtaan baditti sangaay barikun barmoochaa barikun bardabsachaa barikun barkaichaa barikun barhalaaraa barikun barjabeennaa barikun bargargaarsuwaaqaa nudhaqqab lafkeennaaf guutu biyyatti haa ta'utu. Hundumti keessan baga bara 2015 geessan waggaa haaraas baga gartan. Waggaan haaraan kun bara abjuu haaraa, bara milkaa'ina haaraa, bara mul'ata haaraaf, bara galma haaraa hunda keessaniif akka ta'u nan hawwa. Haa ta'u malee egaa sagalee Waaqayyoo keessaa faarsaa 65 lakkoofsa 11 hundumti keessan dubbifadhaa. Akkas jedha. Waggicha waan gaarii si biraa dhufeen hin gonfita. Daandii ati garatti adeemtuttis daandiin sun yookiin faanni kee cooma roobadha. Waggaa haaraan kun abjuu haaraa baatee siifa dhufu akkuma jedhe. Barri darbe kun tarii yaaddoodhaan, dhukkubaan, lolaan, dhiphinaan jireenya nama baay'ee miidheerata. Sagalee kana keessatti daawwiti abbaan faarsaa gaafa dubbatu waggicha waan gaarii si biraa dhufeen gonfitaa jedha. Dubbiin dubbii amantiiti. Maqaa Yesuus Kiristoosiin durri kee kun waan haaraadhaan agonfamu, waan gaarii Waaqayyoo biraa dhufeenis agonfamu. Waaqayyoon biraa yeroo kamittiyyuu wanta gaarii qofa dhufa. Bakki Waaqayyoo jirummoo yeroo kamittuu guutuudha. Macaafa qulqulluun kun akkas jedha. Waaqayyo jalqabatti waaqaaf lafa uumee jedha. Lafti onaaf duwwaa turee jedha. Waaqni onaaf duwwaa turee hin jedhu. Bakki Waaqayyoo jiru guutuudha. Kanaaf daandii ati irra baate cooma rooba jedha. Manni Waaqayyo lixe, karaan Waaqayyo ba'e, jireenyi Waaqayyo keessa gale jijjiiramaadha. Innan marraatti si boossise dhiiga Yesuusiin irraan booddee jijjiiramaadha. Kanaaf iyyuu Waaqayyo waaqarra taa'ee waaqa guutuu godhe. Waaqoo lafarra waan hin jirreef lafti duwwaa turte. Waaqayyo waaqaaf lafa wal duukaa uume. Guyyaa tokko uumaman bakki Waaqayyo jiru duwwaa hin jedhamne. Bakki Waaqayyo hin jirre garuu lafti duwwaa jedhamte, onaa jedhamte. Waaqayyo jireenya kee keessatti argamee guutuu sii gochuu barbaada. Kanaaf gaafa kadhannu yaa abbaa keenyaa gaafa jettan jaalalli keenya waaqa irratti ta'e akkasuma lafa irratti ta'e ta'uu jenna mitiire maaliif akka jenna yoo jettan bakka Waaqayyo jiru duwwaatti jaalalli isaa ta'a. Bakka Waaqayyo hin jirretti jaalalli isaa hin ta'u. Kanaaf jaalalli keenya waaqa irratti ta'e akkasuma lafa irratti ta'u jennee
kan nuti harkisnee gadi fidnuuf bakka waaqayyootu ruttitu jaalalli isaa wanti gaariin ta'a. Har'a gaa wayii tokkoon isiniin jedha. Faarsaa Daawit 65:11 kun waaqicha wanta gaarii si biraa dhufeen hin gonfitaa'edha. Dhaarri guyyaa tokko jalqaba waggaa kanaati sitirratti hawaasa waan gaariidhaan waggaan kun siifa guutu. Ji'ooti kun siifa guutan sekeendotis daqiiqooti sa'aatooti dura kee jiran torbanooti guyyooti kun wanta gaarii waaqayyoo biraa dhufeen agonfamani. Waaqayyoon biraa jibbinnuuf, waaqayyoon biraa lollinnuuf, waaqayyoon biraa dhukkubinnuuf Iyyeesuus Kiristoos ofiisii dhukkube kana booddee fuuteen ce'een ansi biraa hambiseera. Wanta gaarii isa biraa dhufeen nan gonfama dheemeera. Guyyaa irraati qabee wanta gaarii waaqayyoo biraa dhufeen jireenyi keessan barri keessan waan gaariidhaan agonfamu.